artist Andu'aalem Gosaa har'a mana murtiitti dhiyaateera. Akka ibsi bahetti jechuudha. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u. Har'a maaltu sinifin dubbisaa akka abukaattooni artist Andu'aalem Gosaa BBCtti himanitti jechuudha. BBC irraa sinin dubbisa. Artist Andu'aalem Gosaa du'a kaadhimaa isaa Qananii Addunyaa shakkamee erga to'atame guyyaa lama booda mana murtiitti dhiyaate. Abukaattoon isaa obbo Liibaan Abdii BBCtti akka himanitti poolisiitu Andu'aalemin mana murtii federaala dhaddacha Araadaatti dhiyeesse. Jalqaba torban kanaa kibxata barii erga kaadhimaan Andu'aalem sababa ammaaf hin beekamneef kufuu booda qorannoof to'annoo jala oolchuu poolisiin beeksisee ture. Moodel akkasumas beeksisa garaagaraa dalaguun kan beekamtuuf Qananii Addunyaa umurii 25tti du'uu seenaa dhaloota ishee irratti ibsameera. Awwaalchishees guyyaa roobii magaalaa Finfinnee Bataskaanaa Kaatediraal Qulqulluu Sillaaseetti raawwatameera. Dhaddacha haaraa irratti poolisiin Qananiin akka lakkoofsa Itoophiyaa eebila bultii tokko 2017 barii sa'aatii 10tti mana jireenya ishee gamoo 5ffaarraa kufuu dubbate. Isa waliin waan jiraattuuf isa shakkinee to'annee seera jala oolchinee jira. Kanaafuu shakkii kanaan kaanee qorannoo akka geggeessinu guyyaa 14 qorannoof nuuf haa kennamu jedhanii gaafatan jedhan abukaattoon isaanii obbo Liibaan. Poolisiin dhaddacha irratti hanga amma ashaaraa kaasuu qorannoo reeffa hospitaalatti erguu akkasumas ragaa namaallee sassaabaa akka jiru dubbachuu himan. Amma suuraa galmee waliin walitti qabsiisuuf jecha ragaa namootaa fudhachuuf haga qorannoo reeffaa dhufu qorannoo waan goonuu fi qorannoof guyyaa 14 gaafachuu dubbatan. Gama kaaniin abukaattoon Andu'aalem immoo shakkii poolisiin dhiyeesse mormaniiru. Nummoo waliin jiraachuu malee gidduu isaaniitti homaa rakkoon akka hin jiraanne guyyaa sanis nagaan oolanii isheen footoo ka'aa innis hiriyoota isaa waliin konsertiidhaaf qophaa'aa ture. Nagaan oolanii galgala gara mana akka seenan. Waldhabbiin homtuu jidduu akka hin jirre erga tsoomiin hiikame booda jaarsummaa ergee fudhachuudhaaf walii galanii qophiirra akka turan. Kanaafuu jidduu isaaniitti homaa rakkoon waan hin jirree fi inni ajjeesuudhaaf mootiveet yookaan yaada akka hin qabne. Poolisiinis amma kuftee argamte jedhe malee inni akka darbate wanti agarsiisu waan hin jirreef haala amma jiruun adde Qananiin of ajjeesuushee malee nama biraatiin yookiin maamila kiyyaan du'uunshee waan irra hin ga'amnee fi wabiin akka ba'u gaafatu BBCtti himan. Dabalataan artist Andu'aalem teessoo gahaa waan qabuu fi yeroo barbaadametti dhufuu waan danda'uuf ammas boo'icharra gaddarra jira. Ba'ee gadda isaa akka ibsatu mirgi wabii isaa akka eegamu gaafannee jedhan. Haa ta'u malee manni murtii gaaffii mirga wabiin gaafatamuu akka didee himan. Amma ajjeechaan waan shakkameef yeroodhaa fi mirga wabii isaa hin laallu. Bu'aan qorannoo reeffaa haa dhufu. Ragaanis walitti haa qabatamuuti beellama itti aanutti dhimma wabii isaa ilaalla jechuu dubbatan. Amma yoo bahee miidiyaa hawaasummaa irratti wanti jiru xiqqoo waan ho'eef beellama tokkoffaadhaan mirga wabii isaa eeguun xiqqoo rakkisaadha jechuun abbaan seeraa beellama qabachuu himan. Akkaatuma kanaanis qorannoo poolisiin guyyoota 14 gaafate keessaa guyyaan 13 eeyyamamee beellamni itti aanu akka lakkoofsa Itoophiyaatti bitootessa 17 2017 qabamuu BBCtti himan. Egaa kabajamtoota
kana fakkaata waan abukaattooni artist Andu'aalem Gosaa BBCtti himani waan kana jechuudha. Waan nama baay'ee gaddisiisu dhugaa dubbachuudhaa fi namoonni baay'een miidiyaa irratti jechuudha jaarsummaa ergee yeroo jedhananii kijiba isaanii se'e sobaniitu ho'isuu fi se'egaa dhugaa jirtu immoo kunoo dhageessanitti dhugumaa jaarsummaan akka ergame gaa'elli isaanii amma faasigaa kana erga hiikamee cidha akka godhatan cidha isaanii beeksifatanii seera qabeessaanii akka hundumaa godhatanii kunoo dhageessanii jirtu jechuudha. Ijoolleen kanarraa yookaan ijoolleen baay'ee walii galtee baay'ee waliin akka jiraachaa turte dabalataan akkuma namoota tokko tokkorraa dhageettu baay'ee walii galuu baay'ee walii mari'atu. Ifini maqaan samaanni amma wanta inni qopheessaa jiru kanarratti illee daarikteerii moo maal akka isheen taatu moo maalidha manaajarri isaallee nama biraadha akka isheen itti gaafatamummaa fudhattuuf illee isheedhaaf kennamee ture waan nama qopheessaa jiru konsartiidha moo maalidha na ani hin beeku dhugaa biyyeessus waaqayyoo dhugaa qulqullittii ishii xoggodhe lafaa buusu karaa olis karaa gadis dhugaadhuma barbaanna nun dhugaan ishii dhokatiin siniin jedhaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa. Namni kan odeessu kan biraati kan hawaasa keessatti odeeffamu waan ta'e bubbisee kan biraati wanti immoo kun karaa gabaasaa karaa seeraa dhageenyu immoo abadan faallaadha jechuudha. Mirgi wabiyyuu gaafatamee fi ture garuu mirgi wabiillee hin eeyyamamne maal godhu miti dhugaa waaqa baay'ee waan nama gaddisiisudha. Boolla keessatti guyyaa tokko bultee har'a lammaffaa buluu tuma akka jedhu ji'a maal jedhee galakkaa jechuudha. Dagatamti miti wayii giiftii kiyya bareedduu kiyya dhimma dagatamti. Na kana gaajjiruun biyya lafaa ammatti kana gabaabduma wayitii tu'ati karoorfattu tu'ati waan tokko jettuuti. Guyyaan isaa hin beekamu wanti namatti dhufuus akkamta akka du'amus hin beekamu waan ta'eef baay'ee rakkisaadha. Biyyi lafaa kuni biyyi lafaa iddoo qabattu qabdu. Iddoo qabattus iddoo amantus hin qabdu dhugaa waaqa muka qabataan qabdu biyyi lafaa jechuudha. Na waaqayyo nama haa eegu nama haa tiksu siniin jedha.